Saido congratulations baga gammadde. Guddoleen nu jidduutti fixee jirti xumurannee jirra. Kanaafuu ayyu amma wanti waliin marachuu dhufne ayyu wajjin marachuu deemna. Maanguddoon xumurattee ni fuutan jedhanii ni fuudhee deeni uummata fuulduratti waadaa seene waraqaalee na farramsiisanii waan jiru isinii hima. Namu cayyoon akkamitti gammadaa jira. Ati koo yoo miraa kan isan seerumsaa gaafa naan jedhan baay'een gammada jechuun baqa fedhiin qaba keessa kootiin fedhii guddaan qaba gaafa waan biraa osoo ta'in dhuguu garuu ati sin fuudhu osoo naan jette ammallee osoo sin fuudhu yaada jijjiirra dhugaarra baay'ee irraa bareedee jira mummee isaa argadheera ammoo aannan hin dhuga ani immoo aannan dhuydam ani immoo maali shakkibeeta na jaalattee osoo hin ta'in kasumii dhuydeef nama biraa taatee hanga argutti of ajjeesuun hawwayyadha. Ajjeesuun ammas barka mana biraati kan kee qofaa miti. Gana ammas labannaaf akka maatilleen walitti araaramanii jiranii amma maal murteeffachuuf dhufne guyyaa irraa maaliif haala kanaan babbareedne wal fakkaanne kanaafuu dhugaa baay'ee babbareedan. Amma guyyaa cidha keenna murteeffachuuf sargii dirqama ta'e ni kaasii godhe. Hagas turuun qabu sanbata kana ta'uu qabu. Kam ammaa kan maaltu barbaachisa? Maaliif barbaadu? Anu afsi qofatu ummata dukkanarra yaa waan akkanaa dhageessanii isin firri fagoo jirulle achumatti hafu ani sanbata kana garuu darbuun qabu dirqama amatti murteessite Franki kana wabiin akka ati ni jaalatu quba qaba jechuudha waan kana onarra dalgeef icciti jedhina himuu dideer wabiin quba qaba akka ati ni jaalatu wanta si ajaa'ibu keessaa inni iyyuu siin fuudha jedhee na gaafatee ture an duraanumaa shakkeen ture Ashama daawwattoota Oromoon akkam jirtu jalqaba irratti Saidoo fi Hayyuu baga gammaddan congratulations isiniin jedheetiin jira jechuudha. Rabbi waliin isin haa tursiisu dhugaa baay'ee babbareedanii jirtan har'a baay'ee namatti toltanii amazing dhugaarraa waan ajaa'ibaati jechuudha. Har'a viidiyoo ajaa'ibaatiin dhuftanii hundumaafuu jechuudha. Gammachuu keessan arguun gammachuu keenya baga gammaddan isiniin jechuu barbaada. Daawwattootaaf kabajamtoota Oromoon namoonni chaanaala keenya faaraa taata subscribe godhaati viidiyoo like godhuu hin dagatina. Viidiyoo bareedaa kana har'a reaction ajaa'ibaa irratti godheetiin jira mee waliin kolfinallee waan kolfallee hedduutu keessa jira akkasumallee piraankiidha moo dhugumaan Saidoon fuudhuu deema kan jedhullee waliin kan ilaallu ta'a. Daawwattoota keenya bakka jirtanitti nageenyi si wajjin haa jiraatu jecha guyyaa irraa maal qabannee isiniif dhufnee wanti qabannee isiniif dhufnes keessummaa samoonii kana akka hin taane godhee jiru qabadhee isiniif dhufee jira jechuudha. Mee maaliif dhufnee waan addaa wayii qabannee isiniif dhufnee jalqaba isin of agarsiistu. Ayyaanni jedhama haadha manaa Said intaane haganaadha ta'uuf deemaa jarjartii ati immoo jarjartii waaw dhugaa baay'ee walirraa bareedanii jiran har'a immoo uffanni akka tokko kalariin akka tokko wanni hundumtu akka tokko jechuudha zeseemaas bakka dhugaa wal fakkaatan jechuudha walirraa deemtan hedduu waliif isin dhiisu gaa maal jennaarree daawwattootaaf kabajamtoota nama wal jaallate tokko adda baa jennaani eebbifamaa dhugaa isin eebbifnee jirra dhugumatti heerumuuf jarjartee rabbi siif haa godhu amiin guyyaarraa akka uummata duree gubbatti argitan aniif isin sargii godhachuuf yookaan cidha yookaan aruuza godhachuuf murteessinee jirra jechuudha. Akkasiimi akkasii maatillee kasilaa neessisuu deeman aaranii situ waan akkana ilmoota irra dalagee osoo akkasiin duute anis rakkoo guddaa keessa seenaa kanaaf baga rabbi si baase akkatti akkana jaalatu hin beekne edaan dhugaa baay'ee nama gammachiisan jechuudha maaliif namni tokko badii tokko qofaan yeroo hundaa'u jechuudha arrafamuu hin qabu akkasumallee waan maqaan itti nama badee tokko yoo akkanatti fiixa baasan baay'ee nama gammachiisa jechuudha Saidoo dhugaa rabbi baga gammaddisin jechuu barbaada malee irra deebiini baguma hidhaa Itoophiyaa san jalallee baate abbee qilintoo finfinnee san jalaa baguma rabbi si baasee siin jedha silaa dubbii kan kee kun dhugaa osoo maatiin mucayyoo sitti kanii waa baay'ee sitti fida hundumaanuu baga jalaa baatee hayyuu kan kee godhatuuf deemta malee kan keessiif haa godhu jenna daawwattootaaf kabajamtoota viidiyoo laayik godhuu hin dagatina mee hin ilaallan malee viidiyoo waa baay'eetu keessa jira waa baay'ee irraa hubattan kan darbee fi kan ammaa wal bira qabdanii. Jaartitii qofa na jaalatsedha jaartolee hedduu na jaalatu deema. Kena dubartii na jaalatte ajaa'iba maashaallah shafara lafarraa fittee maal goota. Isilleen akkuma beekamu akkuma dhageettanitti dirqama na fuutu malee addunyaa tanarraa deemuu barbaada uf kuchiisaa jettee barbaadde waan hin taane nam tokko godha kanaan duras akkuma miidiyaa adda addaa irra dhageettanitti namoota hedduu sababa xiqqoo adda addaatiif uf ajjeesan jechuudha. Kanaafuu isilleen immoo isilleen akkas akka hin taaneef booda anuyyuu seenaan taane rakkoon taane keessa seene jechuudha.
akkam osoo isin sababa kiyyaan an pranki san irratti dalagee amartii sanitti godhee deebisee waan pranki jedhuun sababa saniif marcumarraa walii kaan malee dhugarraa waliin kaan janiigaa dhugaa dubbatuuf mucayyoon tuni yoo wanti kun piraankii ta'uu baate baay'ee miidhamte piraankillee ta'e piraankillee ta'uu baatu nu ka barbaannu yoo piraankillee ta'e hawaasaaf ifa godhu yoo piraankii ta'uu baate fuutee nu argisiisu kanuma lamaani jechuudha hawaasni kasirraa eegu hundumaafuu jechuudha eega gara gaa'ilaa deemtan mala hanga kana hundaa'u namni kun daawwattoota keenya hanga kana hunda hordoftoota isaanii soba jennee ni yaanna no jechuun yaadamu jechuudha piraankillee gara birattillee ni godhama jedhellee jettanillee yaaduu ni dandeessan garuu namni hamma namarraa nama hin sobuga maaliif karaan sobaanirra darban deebiin nama dhiba waan ta'eef hanga namarra nama hin sobu jedheetuma yaada Saayidamma dhibbaan dhibbatti akka fuudhuu deemu ifaan ifatti as ba'ellee qaamalleen dubbatee jira jechuudha akka isin dhagaa jirtan kanatti viidiyoo kalee Sumayyaa waraabdeerattillee jechuudha sagalee hedduu kan Sumayyaan baasaa jirtuun wal qabatee jechuudha jechuun ani fuulli isaanii amma dhugumatti nama wal jaalatee fi namuma gaa'ila godhatuuf deemuu natti fakkaataa jiranii hundumaafuu rabbi waliin haa ga'u jenna mee viidiyoo hanga dhumaanii daawwanna viidiyoo laayik komantii godhuu hin dagatina ayyuun akkas gootee of ajjeesa waan jettuuf ani immoo of hin ajjeesin anaa jecha ana jaalattee of ajjeesa anuu boru du'aa hin beeku halas of hin ajjeesin jedhee ani immoo akkas kanaaf isin sababa kiyya akkas ta'urra kan jettu wal fuudhuuf ani fiin murteessine jirra mee agaruu sunni sun yeroo saniif mi'aa ture mi'aa waan arteertu sukkaara itti naqatte akkana du'i akkana aareen ture baay'een aareen ture ajaa'ibatti attama ajaa'ibaati garuu akkatti murteessuun kan kee amma isaa argadheera amma aannan hin dhuga ani immoo aannan dhuyda amma aannan dhudda ani immoo maal murteesse maal shakke beektaa na jaalattee osoo hin ta'in kasumii dhuydeef ani takkaa jirtu karaa gubbatti uummata fuuldura salphadhee maaliif salphadhaa jetteetiinis aarii sanii dhuyde malee ati jaalanna irraan qabdu dhugaa ni jaalatta dhugaa isin jaaladha jaalalli sirraa nan qaba lammaffaa immoo akkasitti gammadee keessi koo fudhatee akka haadha manaa qabdu ijoollee qabdu osoo beeku jaalala keetiif jecha tole jedhee fudhadhee ture amma hin ta'u piraankiidha oonaan jettu mee yaadi osaan gamoorra of darbeeyyuu namni natti farade dhugumatti yoo Saayid qabattee Saayid kan kee godhattee abbaa manaa kan kee isa dhugaa san godhatte ati dhugumatti mootii dubara Oromooti mootii jaalalaati bakka naatu maqaa si baasaayyuu dhugumatti siin jedha mootii jaalalaati ati amma booda yoo dhugumatti onnee Saayidoo fudhattee Saayidoo abbaa manaa kan kee godhatte ati mootii shamara Oromoo kutaa 11tti siin jedhe maaliif jennaan shamarri keenya akkuma beekamu keessafuu nama bultii qabu akkasumallee nama bakka ni jira miti namni keenya jechuun jaalala keessatti hankina guddaa qaba baay'isawee dhugaa dubbatuuf ati dhugumatti nama yaadu siin jedhaan yoo dhugumatti Saayidoo kan kee godhatte ati dhugumatti mootii shamaraati bakka mootii jaalalaati siin jennaatu maqaa sii baase viidiyoo ilaala ammallee hin dhumne viidiyoo hanga dhumatti dhaggeeffadha. Piraanki jechuun qormaatu jechuudha magaalatti. Rabbis nama qormaatu waan rabbis qormaatutti sabri gochuu qabda ilmi namaa kama sabri qabu bakka guddaa ga'a. Ani jaalalan siif qaba ka jaalala waan siif qabuuf utuu jaalala sirraa na qabu baate rakkoon qabu piraankiidha jala darbita jaalala fedhoo ta'ati yoo ufajjeestan argatta moo guyyaan du'e eeggachuu deemtu qabri keessatti kan nama biraa taatee hanga argutti ufajjeesuu na wayyaqa ufajjeesuu na ammas barka mana biraati kan kee qofaa miti gana ammas lamannaaf akkam taate isa wajjumaan ilaalla wajjin ilaalla ati nama sodaachisu obboleetti diyya akkana biraa sabrii hin qabdu baragina lamannaaf jenna mujayyoo rakkana lafarra siite dhugaa jinni meeqa si keessa jira garuu akkasii amma tole waliigallee dhiifamas naa gootee haala kanaan gammaddee baga lubbuun jiraattee haala kanaan jiraattee gammaddee dasneedha. Dhugaa baga jiraatte lubbuun jiraatu waan guddaadha. Osoo dabamte anis ilaale har'a eessa jira yookaan mana hidhaa keessatti shamee dhugaadha yookaan hidhaa mana hidhaa keessatti mootummaan na hidhu caalaa hidhaa sammuu argite inni guddaan sanii maali? Dhugaa dubbatuuf gochi kun osoo gara seeratiif dhiyaate jechuudha Saayidoon waa baay'ee keessa bu'uu danda'a akkuma inni jedhaa jiru hidhaa mootummaatiin daran jechuudha seenaan taane ofirratti galmeessee akkasumallee waan safuu fi aadaa Oromoo cabsaa kan waan ofirra galmeesseef yeroo takka boqotu jechuudha namni yeroo waan hin taane wanti ati hin eegamin gaafa sirratti taatu boqonnaan qabdu jechuudha akkasumaan gaammoo hidhaa Itoophiyaa san walumaanuu beekna jechuudha qilintoo Itoophiyaa san buute jechuun waan guddaadha jechuudha achi keessaa ba'ulleeni akkasumallee
waa hedduutu achi keessatti si mudataa jechuudha. Tokkoffaarratti sammuu kan keessi jeeqama. Lammaffaarratti hojiin kan kee adda kutama. Akkasumallee karoorri kan kee waan ati yeroo dheeraaf karoorfattee galmaan hin gajettee deemtu si harkaa karatti kutanii abjuu taa'ee si harkatti hafaa jechuudha. Waa hedduutu jira jechuudha. Kana malee rakkoo baay'eetu jira gaa Itoophiyaa keessa akkuma waliin hubannu. Walumaa galatti baga hidhaa san jala Rabbi si baasee siin jedha sanyii kiyya dhugaa waan guddoodha. Maatiin hayyullee haa galatoomtu. Yaa'u namoota amma booda garuu piraankii akka kanaa godhaniif barnoota guddaa jedhee yaada. Maatii isiisaniitu nama nagaati malee osoo maatiin isiisu nama badaa ta'e jechuudha. Rakkoo guddoo sirraan ga'uu waan danda'aniif hundumaafuu baga maatii nagaatti illee Rabbi si qabee akkasumallee baga san hunda jalaa baatee siin jedha. Mee viidiyoo hin dhaggeeffanna malee. Ammatti waa bibbituu na barbaachisa waa hedduu. Waa fedhaa ta'u. Warra miizee fa'aa akkam goona? Ani rakkoon qabu. Maatiin kiyyaa fi maatiin kee yoo jiraate maaltu barbaachisa? Ani miizeen barbaadu. Dukkanarra yaa? Haafan firrii fagoo jiru ani sanbata kana garuu darbuun qabu. Dirqama ammatti murteessitee? Oh my god. Abadan. Ajaa'iba aban jan qabate inshallah kanuma dubbiin daddaffiidhaan yoo arratti murteessin har'uma nama itti himnutti namooti fira qabnu guututti daddafnee bilbilaan himuudha namni yoo nu dhufuu didallee garuu homaan goonu waan goonu qabnu meeshaa waan bibbitamullee silaa ni jaalala moo dhibbee jenna namana yeroo gaawaa keessatti akka xoroo goona inshallah inzelleen barbaadu akkas kanaaf warra murteessin jira guyyaan cadha kennaa murtaa'ee jira sanbata guddaa ta'ee jira jechuudha sanbata guddaa wal fuudhuu fi ciini kenna guyyaa sanbata guddaa ta'a isinis waamtanii ilma sanbata guddaa deemu kana mootuun keessanu akka dhuftan isinin jennaa cadha kennan irratti akka argamtan adaamaa lakkoofsa kiyya asirraa YouTube irratti hin argitanii naa bilbilaatti cadha kiyya akka dhuftan isin jedha ati bira waan biraa dhaabtu qabda walumaa galatti uummata fuulduratti waan biraa ta'e irraa fadhi dhiifama naa gootame onnirra dhiifama si godheera wanti akkana akka godhuuf kan na godhe jaalala isaati jaalalaan isarraa qabudha namni jaalalli sin qabe hin beektu waa'ee jaalalaa hin beektu ani akkamitti akkasinitti ani yeroo si beeku umriin ta'e ganaa xiqqeeshoodha jaalala hin geenne amma iyyuu heeruma hin geenne akkamitti heeruma deemta la jaalalli xiqqaa guddaan jedhu jaalalli xiqqallee ni jaalatachuu deemta ishee eegataa xiqqaa rabbiin naa kenne xiqqeen kaitillaa ta'u ani Egaan daawwattoota keenya akkuma afaan isaaniirraa dhagaa jirtan jechuudha. Sambanni adeemu Aruuza yookaan gaa'ila hayyuutii fi Sa'idooti jechuudha. Sambanni fuuldura keenya jiru kun jechuudha. Kanaafuu gaa itti qophaa'aa kongiraa jechi jiru qopheeffadhaati. Yookaan qubee baarraa kan qabu baga gammaddan kan jiru qopheeffadhaati. Eeggadhaa gaa abaaboo bitaati. Warri Adaamaa jirtan achumaan immoo sappoortii godhuu hin dagatina isiniin jenna gaa'e. Aruuza gaarii isiniif haa ta'u gaa'ila gaarii isiniif hawwina gaa. 2 taati ciisaa 4 taati kaa'aaf isiniin jenna. Hundaaf aruuza keessan miidiyaan leefifa godha miinzellee godhadha miinzee tokkoffaa osoo na godhattanii maal qabdan Saidoo dhugaa miinzee tokkoffallee silaa si ta'uu baadhu miinzee lammaffallee na godhattanii silaa maal qabamee gaa qilleessumarrallee ta'u wal bira jiraatu baannu hundaafuu gaa namoonni gara Adaamaa jirtan jechuudha yoo isaanillee gaa piraayiveetii godhan akka paabliikii gootan asumaan kabajaan isin gaafanne jechuudha maaliif aruuza isaanii arguu barbaanne jechuudha akkuma miidiyaa kanatti nu shoorar keessaa turan jechuudha gammachuu isaanillee gara miidiyaatti fidanii nu gammachiisuu qabanii jechuudha miinzeellee barbaannu jechaa jirti gaayyoon akkuma dhageessan afaan isiraa nu miizdeleen barbaannu nama biralleen barbaannu aruuzaleen barbaannu ka barbaannu anaafetti wal argatu maatiin kiyyaa fi maatiin kee wal argu yookaan maatiin kiyyaa fi kee qofta achirratti mul'atu qofaa jechuutti jirti kanaafuu gaa warreen gaa kaameeramaanii ni jirtanii mire dhossumaan isinilleen gara yoo wanti akkasillee jira isin mudate jechuudha gara paabliikii akka fiddan asumaan isin gaafana jechuudha namoota baay'eetu isin eegaaduulleen isin eenna jechuudha ija lamaan akkanatti addaan bananneeti kana fakkaata gaa daawwattoota kabajamtoota Oromaan viidiyoo reakshinii irraa baay'ee namatti tola dhugaa rabbi baay'ee ani baay'ee gammadee gara kiyyaan maaliif jennaan nama tokko waanuma gaarii irratti jaallatta jechuudha hammeenya kana dura sanirraa haala kanaan namni wal bira taa'ee yaada waliif galee waan irratti walii galamuu malu irratti waliif galee yaadaan tokko ta'e haala kanaan bifa tasgabbaawaa ta'een dhufee yeroo wal mariidhaan marii xumurarra gaafa gaan akkanatti hordoftoota ofiitiilleef ifa godhanii jechuudha haala nama gammachiisu kanaan namatti as ba'uun hedduu namatti tola jechuudha uffata aadaatiin haala kanaan dabalamanii jechuudha eegaa gammachuun kun har'a qofaa miti dhiyoo danallee guyyaa hamartii kaayan gammachuun achirraa eegale jechuudha itti fufa guyyaa lammaffaadha akkasumallee gaa gammachuun guddoon ganaa fuuldura keenya jiru sanbata guddaa kana gaa'e ni kijibanii fi dhugaa dubbata kan jedhu waliin ilaalla jechuudha daawwattoota kiyya achiin nu haa ga'u gaa iddoo jirtanitti isinillee hunduma keessanuu guyyaa saniin isin haa eegu isiniin jenna aruuza obboleessa keessanii akka irraa hin hafne isiniin jenna daawwattoota kiyya viidiyoon har'aalleen kana fakkaataa namoonni chaanaa
channel Oromani Fara tatanilleen subscribe iddoo jettu tuqaa subscribe godhuu hin dagatinaan isinin jedha viidiyoon dabalata akka isin ga'uuf jechuudha qophiin bashannanaa fi barnoonni adda addaa akka isin dhaqqabuuf mallattoo notification irra keessaniin hordofuu hin dagatinaa viidiyoo yoo isinitti tole please like godha waan isinitti fakkaate sanduuqa komentii jalatti akkasumallee gaafii barnoota teknoolojii wal qabatu jechuudha komentii jalatti naaf barreessuu hin dagatinaan isinin jedha viidiyoo kanallee akka namoota baay'ee bira ga'u share waliif godhuu hin dagatinaa daawwattoota kiyya kanarraa qopheesse asumarratti goolabameera viidiyoo itti aanuun hamma walitti deebinutti nagaa ta'a.